ligaddemu irratti sodaa guddaa ofirraa waan qabuuf asiin biraanuu attan dammaqaa mokonnonillee sodaatee jira deemsa olii gaddeemu biraanuu juula akka isin argitan sanitti amma keeniyaa jira biraanuun keeniyaa jira biraanuun jibuutii deemee jaarsummaa barbaadanii suudaanii waliin jeneraalota waliin akka waan akkasii san godhamu fa'aa waa baay'ee nu bira gahaa jira oduu baay'eetu nu dhaqqabaa jira keessaan asiin ameerikaallee abiyyiin jaarsummaadhaan kadhataa jira maaloo natti laafaa jedhaanii jira dubbiin akka gaafa awwalaasan diddee nuti gaafuma jalqabaa meela shedhaa ameerikaa kanarraa gadi bu'aa yooma nullee tuffattanii hidhan nu guurtan yooma nullee tuffattanii biyyambaa keessatti illee nu ajjeestan dubbii ameerikaa tana lashima jedhamee jedhaanii turre gaafasan hin beeyna kaa ameerikaa jechuun waan qabde san galmaan geessi sinigale Itoophiyaa har'a liqiidhaan jiraattu ani duraan biyya wayita jiru naannoo tokkotti raashin akka kennu mootummaa Ameerikaa ture biyya Ameerikaa kanarraa galaaf har'a abiyyiin sammara ofirraa kutee biyya Itoophiyaa san keessatti kophaa kiyya quufee ummata kana quufsaan kuni waan dhugarraa fagaate jechuu barra hin danda'amu biyyummaan quuftuun ta'uu kophaa jiraattu hin jirtu sa'aatiin abiyyi kenname dhumate sa'aatiin 72 dhumate garuu waatu jira abiyyiin kadhachuutti jira jaarsummaa naa godhaa maaloo murtiin irratti hin dabarsinaa waan jedhu wayii kottoonfatee kadhataa jira abiyyiin ahmakkaleessa jechuudha naannoo amaaraa keessatti waan tokko haasa'aa turanii milishaa amaaraa naannoo Tigraay keessaa baasuu irratti in milkaayaa fi milkaa'uu isaan beeynu amma waan tokko waan haasa'amaa ture kama waliin beeytan tokko. Asirratti rakkoo jira kanaan wal qabsiisee dubbiin jabaataa deemaa jira dubbii cimee deemaa jira jaarsummaa Ameerikaallee kadhataa jiran intaloo ambaasaaddara maayii ta'an marra isin dammaqaa waliin mari'attee maalii ambaasaadarri Ameerikaa kowarwaachuutti jiran akka amma isin gubbarra laaltan kanaa miti maaloo diqqoma isii carraa nuu kennaa jedhaanii jiran carraan sun amma itti fagaataa jirti addunyaan marti qabdee jirti Abiyyi Ahmad addunyaan carraa baay'ee kenniteefi akka inni rakkoo kanarraa dafee of duuba deebi'ee hatattamaa waan tokko godhu carraa baay'ee kennamaafi ture irraan dabalataan ammoo waan biyya san keessatti ta'aa jiru argaa jirta qaala'iinsi jireenyaa akka malee asiin ammoo balaan Yaman keessatti ijoollee teenarra ga'e Abiyyiidhaaf kunis addatti kufaatii tokko kanarraan ammoo waan silaa mootummaan biyya takkaa nama isaatii godhu nuun goone ummata keenya asiin Yamanitti dhume jechuudha addunyaan laalaa jirti bara lalaa jirti mootummaa biyya kamittuu nama keetirratti boombiin darbamee gadi bayee gadda dhaabachuudhaaf mootummaa biyya kamittuu nama keessa jalaa dhumee gadda nama isaa dubbachuu dadhaba mootummaa Itoophiyaa malee laalime bara waa takka isinitti maan Abiyyiin dhugaa dubbachuudhaaf Abiyyiin Ahmad jechuudha siyaasa beeka jedha malee siyaasa hin beeku maaliif yoo jettan siyaasni humnaan hin ta'u malaani baa malaanoo jedhaami namni malaani siyaasni akkami siyaasni malaan ta'e fakkeenyaaf dippiloomaasii addunyaa argachuudhaaf tooftaa isa barbaachisa addunyaa biratti kabajaa godhachuudhaaf tooftaa isa barbaachisa akka siyaasaaf warqii taayoo jedhe Itoophiyaan abadan akkasii buluu hin dandeessu dhugaa isiniif himaan ummata miiliyoona 110 akka siyaasitti gadi cuunfee walitti gadasha'ee akkanatti juusii godhee bulchaan hin danda'amu kun isinii galee abadan hin danda'amu asirratti Abiyyiin waanuma gabaabduu wayii isin ibsa akka biltsiginnaan siyaasa humnaa malee siyaasa nagayaa hin beeyne siyaasa giddii malee siyaasa tolaa akka jarri kun beeyne isinitti himuudhaaf deema maaliif jette yoo jettan mee fakkeenya amma yeroo mallas biyya bulchu fudhadha biyyarraa baqataa turreemi baharatti dhumaa turreemi bahara Liibiyaa bahara Itaalii bahara Sumaalee baharri ummata keenya nyaatiin hin jiru yeroo Tigreen biyya bulchitu keessa jechuudha garuu dippiloomatiin isaanii akka gaarii jira addunyaa waliin akka gaariitti jiru addunyaa walii galtee cimaa ture maaliif diraamaa nurra dalaganii polotikaa ofii oofataa turan dhugaan keenya mul'achuu dadhabe dhugaan Oromoo dubbachuu dadhabde kana ka dalage eenyuun wayyaaneedha yeroo Liibiyaa keessatti ummanni nama 50 ol bahararratti akkasi ajjeefaman san mootummaan Itoophiyaa maal godhe ofii biyyarraa ka ari'uu isaa barra biyyarraa namni baasee ijoolleen sun akka achi dhaqxee achitti duutu godhe mallasi ummata Tigree kana
garuu gaafa ummanni suni Liibiyaa keessatti achi qalaman Mallas Zeenaawiin maal godhe dura dhaabbate ummata kiyya ka du'u kamuun fudhadhu jedhe sirrii miti jedhee morme alaabaa biyyattii gadi buusee bara akka nama jaalala kenna qabu akka nama nuu yaade hin sobaka addunyaa sobaa jira bar siyaasa laalime addunyaa sobu jira bar isini kalaami addunyaa sobuudhaaf kana godha bar alaabaa gadi buusee gadda dhaabate hin balaaleffate Abiyyi maal jedhe kaleessa Abiyyi mootummaa Itoophiyaatiin dagatina akka anaa nama taraa yookaan nama Facebook irraa iyyuu miti Xaqlaa Ministeerii Itoophiyaa ta'uu fi irraanfachuun qabu Abiyyiin Ahmad abadan tasumallee mootummaa Itoophiyaa ta'uu irraanfachuun qabu anarra dhufee Facebook waan fedhe yoo jedhe rakkoon qabu garuu inni biyya bulchaa jira miiliyoona 110 itti gaafatamaan biyya san keessatti Abiyyi Ahmad nama kamiifuu akka abbaatitti rabbii gaditti akka mootummaa tokkootitti rabbii gaditti nama miiliyoona 110 bakka bu'ee ka nasbee isaa baraaruudhaaf waa hunda beela hambisuudhaaf diinagdee biyya sanii hambisuudhaaf nama du'arraa hambisuudhaaf waan hunda kadalagu Abiyyi anaa miti ani nama dhuunfaati Abiyyi ni mormuu dhaabadha inni garuu Xaqlaa Ministeeriidha ilaalaa jarna ijoollee bichignaa waa kana dabaafadha inni muummee ministeera Itoophiyaati kanaaf maal gochuu qaba ture guyyaa kaleessa nama kenna Yamanitti nama 30 jeemi mootummaan Itoophiyaa 30 miti nama 5 hin godhame hirrisaa san keessa 25 keessa baasaayu nama 650 walii gala akka dhume namni yeroo sanii gubate jedhamee beekame 450 amma 650 ijoollee Yamanii dhumte jechu dhiisa Abiyyi nama 30 jedhe 30 sanuu qabaafi Itoophiyaa ta'uu nama namoon amane Xayyib Oromoo iyyuu dhiisa Oromoon nu namni nu dubbatu hin jiru kaleessallee paarlaamaan biyyaallee nu beeku ummanni Itoophiyaa nu beeku caffeen Oromiyaa nu beeku mootummaan naannoo Oromiyaa nu beeku warri kaleessa Oromoo falma jedhu nu beeku nu irraanfatamnee jirra mee akkuma Abiyyi Ahmad muummee ministeera Itoophiyaatitti ufaalaalu meeyan Abiyyiin Ahmad muummee ministeera biyya tokko ta'ee dhalataa Itoophiyaa tokko Jibuuti Yamanii keessatti boombiin itti darbamee gubame jedhamee osoo miidiyaan osoo ummanni achiitti himu balaa ibiddaa wayita jedhee Abiyyiin gabaasu Amerikaan addunyaan Awurooppaan biyyoonni kun maannaan jedhaniin jedhu mootummaan Itoophiyaa laalame jira nu dhiisa ana dhiisi nu amma warra Facebook gara dhiisa ijoollee teenne hunda irraanfadhaame warrummaan alamaa mootummaan addunyaa fakkeenyaaf Jarman namni isii tokko yoo du'e biyya kamirrattu seera addunyaatiin gaafatti mootummaa biyya feetee fudhadhu namni isii yoo du'e seera addunyaatiin gaafatti Abiyyi Ahmad ilmaan Itoophiyaa Oromoo iyyuu keessaa baafnu Oromoon keessa hin jiru jedhaa iyyuu murteessa mee akka poolitikaa keessanitti isin haa deemnu Xayyib ani amma maaliif akkana jedhe beeytanii namni dhume Oromoodhaami politika ma Abiyyiitittu haa deebinu Oromoon hin duune Xayyib ka du'e ummata Itoophiyaati haa jedhu ummata Itoophiyaa keessaa namni 5 boombiidhaan gubate nama 5 boombiin gubate san sila Abiyyiin Ahmad akka mootummaa Itoophiyaa bulchuu tokkotti gadi bayee gadda ibsachuudha qaba mootummaan miidiyaan addunyaa miidiyaan Itoophiyaa hundi waan kana gabaasuudha qaba addunyaa irratti dhiibbaa godhuudha qaba siyaasa jechuun kana sammuu qabaachuun kana biyya hogganuun akkana no balaa ibiddaa tasa uuman Oromiyaa keessa akka uumamu balaa ibiddaa tasa biyya san keessa akka uumamu balaa ibiddaa tasa biyya ambaa keessatti ilmaan Oromoo ilmaan Itoophiyaa warra isin jettan san Itoophiyaan biyya ambaa keessatti dhumtu maaliif balaa ibiddaa tasa jettan osoo ibiddumaayyuu ta'e ummanni achi jiru ka isinitti himaa jiru balaa ibiddaa tasaatii miti boombii nuti darbanii isiniin jedheemi warri Yamanii jiru Xayyib isin Yamanii jirtanii siyaasuma keessan tolfannettanii waan isin fayyadullee faallaa dubbattanii bara akka isin dhugaan qabne mee ilaalaa warra PP yaa bilchiginna akka isin dhugaan qabne asumarratti filaaltanii siyaasa keessan bareechifannaa yoo warra Yamanii dhume san boombiidha jenne akka waan dhiibbaan isinirra ga'u biyyi sun Yamanii ta'uu irraanfattanii boombiin ka darbame Itoophiyaa keessatti miti bara miidiyaa Itoophiyaa OBN miskiina rabbi siyaasa ofaa artanii isinillee siyaasa amma keessan kun rabbii jira boombiin ka darbame Oromiyaa keessa osoo hin taane Itoophiyaa keessa osoo hin taane biyya biraati Yamanii balaa Yamanii keessatti dhuumameef Abiyyiin Ahmad akka seera addunyaatitti Yamanii kassasee dhiiga ilmaan isaa gaafachuu mirga guutuu qaba dhiiga ummata sanii gaafachuu mirga guutuu qaba gadda dhaabachuu mirga guutuu qaba kana godhuu dhiisee balaa ibiddaa jedha mee amma isin dhuguma rabbi biyya bulchaa jirtanii siyaasa hobeeytanii Xayyib siyaasa baradha yaa warra biyya bulchaa jirtan siyaasa baradha siyaasa hin beeytan wanni isin beeytan takkatti maali qawwee dhukaasuu nama hidhuu nama ajjeesuu shira hodhuu gandaan nama qooduu kutaan nama qooduu birriin nama bituu birriin bobbaasuu birriin galchuu
birriin muuduu, birriin shaaruu. Kana qofa wanni bilchiginnaan ittiin biyya bulchaa jirtu. Siyaasni hin jiru yeroo abiyyiititti. Quwwaa jetti quwwaa fayyadamu yeroo abiyyi kanatti kan jiru qawwee fayyadamtee nama si ishee ofi qabdee kasi dide ajjeesaa. Kasi dide hidhaa. Kun hojii Abiyyi Ahmad. Wallahi kaleessa osoo nama siyaasa beeku taate ummata Yamanii keessa dhume nama tokkocha yoo taate silaa gadda isatti dhagaamu gadi bahee ibsachuudha qaba. Alaabaa biyyattii gadi buusee akka mallas amma jarana yeroo waan san dalage gaarii nu dalagaa jira nu cafaa jira bar akka ajaa'ibaa kanatti nu qalu jira bar biyya keessatti akka ajaa'ibaa kana biyya keessa ummata keenya fixaa jira bar mallas yeroo ijoolleen Liibiyaa dhumtu san ijoolleen sun akka Liibiyaa dhumtu namni godhe mataa isaati isatu biyyarraa ari'e isatu baqachiise isatu caccabse isatu hidhe isatu darare garuu gaafa ummanni isaa Liibiyaatti dhumu arge gadi bahee falmate gadi bahee alaabaa gadi buusee gadda dhaabachiise mootummaa yeroo wayyaaneeti kun laalime oppodiyoon tanuma beeytu akka waan Yamaniilleen Itoophiyaa taatee balaa tasaa jetti ibiddamo biyya san keessa akka jiru Oromiyaa keessa akka jiru kakaasaa jiru mootummaadha. Kanaaf dubbiin itti wal fakkaattee Yamaniillee Itoophiyaa keessa se'anii jarri balaa ibiddaa tasaa jedhan. Isinii galee kana dubbiin dhugaan jirtu. Siyaasni bilchiginnaa quwwaa qofa fayyadama. Quwwaa jechuun humnaan si bulchuu, qawweedhaan si bulchuu, si hidhuu, nama kanarraa hafee ka isa duuka deeme mallaqaan bitu, mana kennuufi, makiinaa kennuufi kana qofa wanni Abiyyiin itti amanu. Addunyaa sobuu hin dandeenye ilaala Abiyyiin tabiraatti dhiisa ijoollee Yamanii dhumte irratti akka addunyaan mootummaan Itoophiyaa saba isaatiif uummata Itoophiyaatiif dubbate hin jenne Abiyyiin balaa ibiddaa tasa uumamedha. Maal gootiree addunyaan eega Abiyyiidhaaf balaa ibiddaa tasa uumame jedhee uummata biyya isaa hambaa keessa du'u maa itti gooti? Addunyaan garuu dubbiin akkasitti afaan jiru. Inni cokkonarra waan jiruuf wanni kun waan qallaalitti ilaalamu. Abiyyiin Ahmad silaa anama mallasiin galataa fi isa jajachuu osoo hin taane namni tokko osoo maasii ajjeesuu siyaasa sirratti dalagata. Mallas siyaasni inni dalagu wayyaaneen siyaasni jarri dalaydu si cafaa akkanatti ilaalii lamatarra si dhaabattee si dhiitaa ilmoon isaa takka biyya hambaa keessa yoo waa ta'e mootummaa san gurra rigde akkana ila mallas akkana gurra riga. Laalime siyaasa jechuu laalime dippiloomatii isaa akkasi qabatee Ameerikaa walii galee biyyoota ligii Arabaatiin walii galee Awurooppaadhaan walii galee dhukkee itti kaasaa ture. Har'a bilchiginnaan tanan beeytu. Meejara laalime. Ibidda biyya hambaa keessatti ijoollee teenya boombii itti darbanii guban balaa ibiddaa jedhee yoo mootummaan Itoophiyaa gabaasu addunyaan saalfattee ofirraa dhiiste. Kun dhuguma mootummaa ajaa'ibaati ka jedhu nama marattuu dhagahamee jechuudha. Kanaaf amma waan kanarratti uummanni kenna ijoollee Yamanii jiran yoo rabbi mirjeessee fi human raayitiin warri achitti dhala namaatiif falmu achi jiru jara bu'aa buuse yookaan goofandii naa banamu nama amanamaa barbaaddanii an akka yaada ilaalcha kootiiti jechuudha. Ijoollee Yamanii jiranii miti kan mana Suud Arabiyaa hidhaa keessa jiran yoo danda'ame achi baasnee gara baharaatiin biyya deebisuu waa yaallume. Haa goonu jedhan ofirraa kaasaa waan kana godha nuti Oromoon baay'eedha. Abiyyi Ahmad irraa taasifaa muradhaam. Abiyyi irraa garaa kutan mootummaa Itoophiyaa irraa garaa kutan ijoollee teenna kara baharaatiin akkuma baharaan dhufaniin baharaan haa deebisnu. Yoo namni waan kana nu dalaguu jiraate akka addunyaa waliigalaatitti ummata Oromoo kataate ka biyya diyaasporaa biyya faranjii keessa jiru ta'ee Ameerikaa jiru ta'ee Awustiraaliyaa jiru ta'ee biyyoota Arabaa garagaraa jiru ta'ee goofandii yookaan qarqaarsi godhamee banamee jechuudha. Mallaqaa ga barbaachisu kafalamee fi dooniidhaan ijoolleen Yamanii keessaan achiin baharaan gara Jibuutiitiin haa ta'u gara Sumaaleetiin gara biyya ofii deebi'anii akka galan waan kanarratti haa dalaynu amma dubbiin nu hafte tana qofa. Wanni nu godhuu dandeenyu wanni biraan jiru. Mootummaan kuni ofii isaatiifuu dubbatataa hin jiru ijoollee teennaa dubbachuu hin danda'u. Ummata keenya Yamanii dhume balaa ibiddaa tasa wayita inni jedhu kuni dhugumatti nama saalfachiisa. An akkasiin jedhu osoo fedhe ta'e osoo aga fedhellee badaa ta'e siyaasa dalaguudhaaf eega ta'e mootummaan tokko sila nama isaa Itoophiyaa bombiidhaan darbatamtee gubatte gadi baheetiin jecha tokko barreessa. Akkuma gaafa masgiida mooxaa keessaa godhe bara biyyiin wanni Yamanii ta'e kun akkamitti Itoophiyaadhaan wal madaaluu danda'e jira bara. Ani na ajaa'ibee bara dubbii kana na ajaa'ibeen. Wanni Yamanii keessatti dalagame akkamitti Abiyyiin Ahmad akka waan Itoophiyaa keessatti rakkoon uumameetitti ilaalee balaa ibiddaa tasa uumame jedha. Balaa ibiddaatiin jedha. Boombiidha osoo jedhaniin balaa ibiddaa maaf jedha.
dhugamatti rakkoo qaba namichi kun waan takka kanaaf jabaadhaa waan irratti dalaguu qabnu ijoollee tana karaa baharaatiin abbaan dandeette waan dandeette niyyadhu ummanni keenya warri dhageettii qabdan ummanni gugurdaan sheekoleen jaarsoleen warri biyya alaa keessa jirtan su'uudii warri jirtan yaman warri jirtan walqunnamaa awurooppaa warri jirtan walqunnamaa ameerikaa warri jirtan walqunnamaa ijoollee tana karaa baharaatiin haa deebisnu kanarratti haa dalaynu amma dhumate abiyyiin ijoollee galchee OBN kijibaa bar mee laale sa'aatii kanatti silaa waa'ee boombii dubbachuu qabamoo waa'ee nama akka jarritti siyaasa dalayna jedhanii maal godhan beeytu ijoollee su'uut irraa galchaa jiraa jedhaniif OBN ganama kana fotoo ijoollee su'uut irraa galte jedhee maxxansa mee laala ummata miskiina kana mee laala jedhan wallaahi xaziiban obbodiyoon kophattu dhugaa isinitti waan obbodiyoon waan dalayduun beeytu namni silaa nama du'ee boombiin itti darban kanaa dubbata jennaan jarri ganaa nama galchine jedhanii waan hin jirre lafa hin jirre bara fotoo kaleessaa fotoo waggaa meeqa gadi yaasanii maxxansa kana amma nurraa dhiisaa jiru ummanni keenya nuti ummata saba guddaa saba baqannee hiyyummaa fi gabrummaa jalaa biyya ambaa keessa jirru baay'inaan kanaaf ijoollee tana irratti dalagamuu qaba waan dandeessan hundaan qopheessaa guruppii ijaaraa birrii buufnee fi ijoolleen sun akkasumatti yoo rabbiin bahararra jira achi dabarsee gara Sumaaleetitti deebisuu danda'e baharaan jechuudha laata baharaan mallayni qophaa'ee fi dallaala isaan uun beekanii jarana waan kanarra haa dalaynuu warra yamanii jiru guutuu gara biyyaatti akka deebi'an yoo danda'ame ammoo ijoollee su'uudii anjaa mootummaan su'uudii akka godhun beeynu jarumaayyoo osoo gara baharaatiin deebi'uun danda'ame deebisuu yaaluudha mootummaa su'uudii waliin nama dubbatu godhanii suni garuu baay'ee ulfaataadha ka warra su'uudii jiru ijoollee mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jirtu ulfaataadha garuu warra yamanii kana manni keenya deebisuu hin dandeessan dhibbaan dhibbatti mallaqa buurtanii ijoollee yamanii jirtu akka jarri achiin gara baharaatiin deebi'an godhuu ni dandeessa kuni waan ilaalcha kiyyaati yaada kooti yoo guddate ka Suudii riyaaluma 100 gargaarta liyaanuma 50 gargaarta nama baay'ee waan ta'eef walitti bu'aa qaba jechuudha sinigale walitti bu'aa qaba kanaaf ijoollee tana warra dhume ka lubbuun jiru waan kana nuu godhaa warri dhageettii qabdan sheekoleelleen biyya san keessarra wali jirtan ummata hundallee nama deebuu barbaadu yaman irraa nama galuu barbaadu hunda isaa galmeessanii lakkoofsi namaa meeqa mataa namaa irra birrii meeqa kafalama tilmaamamee lafa kaayamee achi booda mallayni sassaabamu mallayni erga sassaabamee dooniin isaanii taariba ummanni keenya ree duruu itti beekaa rabbiin bahararra dabarsee yoo galan sarrabbumattu rizqiin nama bakka jirtutti namni ummata akkaan ta'uu qalallee baharuma saniin achi baanii ammallee ammoo baharuma saniin akka deebi'aniitiniin gara biyya isaaniitti deebi'an gochuudha ani kuni ilaalcha kooti kanarratti yoo dhuguma namni martuu yaada ka qabaatan taate waltumsinee tokkummaadhaan haa kaanu Abiyyi Ahmad nuti rakkoo biraa isarraa hin qabnu wanni isatti aarruuf illee akkuma isin agartan kana namni nama dhumee gadi bahee siyaasuma fedhee haa ta'u ufii isaatiiyyuu biyyarraa baqachiisu ufii isaatiiyyuu biyyarraa haa deemu cal jedheetiin waan akkanaa callisee taa'u kuni sirrii miti jechuudha sirrii miti kuni kanaafuuyyuu nama akkanarraa wanni eedanillee hin jiru jijjiiramni Abiyyi irraa eedanillee hin jiru dubbiin jabaattee jirti inni ta'uufiitiifuuyyuu nagaadhaa machaa jira isin hin jedhan Abiyyiin chaa'u jechuu jira chaa'u jedhee harka akkana godhaa jira malee biyya bulchuuf harka akkana godhaa hin jiru amma deemaa jira inni dhugaa isinitti maan inni deemuudhaaf harka akkana godhaa jira chaa'u gara inni deemuu hedduu isaaf rabbitu beeka qophaa'ee jira dhugaa isiniif hima maaliifi waan har'a Finfinnee taa'aa oolee waan biyya kan keessa deemaa jiru osoo dhageettanii diinagdee qaala'insa meeshaa shufeerota taaskii minibaasii ayisuusii magaalota Finfinnee keessa oofanii ummata magaalaa tokkorraa magaalaa tokkotti tiraanspoortii hojjetan maaqabii isa jedhamu kana buusanii guyyaa har'aa makiinaan takkan sochoone rakkoo hagam ga'uutti dalagabe sababii gaazii waddaduu irraa ka'ee baanziinii ammallee ammoo wanti biraa poolisiin bakka argetti ummata qabee dirqama mallaqa humnaan taane ol irraa fuudhaa jira gatiin dabalee wallaa rakkoo biyya san keessatti deemaa jiru ummanni gadi bahee yuusee nyaachuudhaaf deema biyyi yuusee nyaachuudhaaf deema jarana diinagdeen Itoophiyaa addunyaan ala socho'uu hin danda'u kana amana seenaa Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan takka akka amma biyyiin dalagee kana dalagdee hin beektu takka seenaa Itoophiyaa keessatti takka dippiloomatiin Itoophiyaa kana badee hin beeku mee laala achi deema zabanuma Haile Sillaaseen biyya bulchu bara biyyiin bar fayyaalessa rabbii ta'e isin hin jennu waa malee miti Haile Sillaaseen yeroo biyya bulchu biyyoota faranjii kana fa'aa wal ta'eeti bar Ingiliiz maarree kanneen walii galee
akkas nu godhaa ture bar zamanuma dukkanaa sanuyyuu jechuudha. Har'a Abiyyiin Ahmad siyaasa tokkocha qabatee siyaasa Afwerqii laal ka kanarraa Suudaaniin akkana galgala ganama isaan loltu. Tigreen galgala ganama akkana isaan loltu. Waraanni adda bilisummaa Oromoo galgala ganama akkana isaan lolu. Guyyarraa osoo namni hin duune biyya san keessatti hin oolamu. Kana keessa dhaabatee addunyaan na hinaaftee addunyaan waan an Itoophiyaa san deebisuudhaaf deemuuf na hinaaftee wanti inni jedhu abbichuu koo jedhaa warri sammuu dhoqqee abbichuu koo jedhaa warri sammuu harree abbichuu koo jedhaa warri harree gadi harroota bar harreenuu kabajaa qabdi waa itti fe'attee magaalaa itti fiddaa qamadii itti feetee mana galchitaa ummata abbichuu jedhu kana waran wallaalaa gadii nama sani bar wallaalaa gadii jechuun nama maqaa Abiyyi dha'ee Abiyyiidhaa onnee ol facaasu nama Abiyyiidhaaf onnee darbu namni akkasii suni dhugumatti hayyim jedhama. Wallaalaa jechuudha. Ittiin aaran akkasiisa. Maaliifi suni yoo anillee dhufee ebbaan fedhellee dhufee aangoo qabate bakka isuma jala deema. Kaayoon qabu ilaalcha wayii hin qabu. Waan itti nama deeggaruun beeku waan irra nama dhiibuun qabu. Warra akkanaa kanatu amma Abiyyi faarsa malee namni xiinxallee namni kun bu'aa nu buusaa jiraa fi bu'aa nu buusaa hin jiru adda baafate namni isa waliin dhaabatu hin jiru. Namni isa waliin dhaabatu hin jiru. Kanaaf dubbiin jabaatte amma laala Ameerikaa kadhachuu jiran. Warwaataa jiran maaloo waan hin taane nurran kaayinaa. Rakkoo kennan sirreeffannaa. Adaraa jedhanii mootummoota bakka biraa itti erganii abboo nurraa taa'aa isin nurraa taa'aa kadhatti jiran. Garuu wanni akkas jedhu hin jiru. Ilma namaa kan cafan kana osoo argitu Ameerikaan iman callise. Iman callisni akka amma kadhataa jiru Abiyyiin kadhaa warwaataa jiru kanatti dubbiin iman taane. Abaddan argaa jirra bar kadhaa diqqatti hin jiran amma gidduu kana kadhaa ajaa'ibaa kana jiran kadhaa ajaa'ibaa isin hin jaa. Biraanummaa soqa Jibuuti. Intaloon Saalaaf Warqi Zawudee isin jettan pirezidaantiin Itoophiyaa maal gooti Keeniyaadha. Hundi isaanii walumaa gaffii ganee akka ofiititti mootummaa Ameerikaa kana akka homoo furmaata godhu. Asiin Suudaanitti warwaachaa, asiin garana warwaachaa. Wanni ta'u takka illee hin jiru. Haqan qabdan waan ta'eef inuma salphatta. Abiyyiin Ahmad dhibbatti haqan qabu. Dhugaa isinitti maan. Wareegama takka osoo hin kafaliin qabsoo kana muummicha ministeeraa ta'een shakkii takka illee hin qabu. Homaa takka osoo hin argin Oromoon du'an sodaatu Abiyyi Ahmad wanni ati baruu qabdu. Oromoon du'aaf bakka hin qabu. Kana amanu sirra jira. Nuti akka xiqqatti bakka kana hin geenne. Nuti akka xiqqatti as hin geenne. Yoo nu baruu barbaadde yeroo dhiyoo keessatti nu barta. Oromoon maal akka ta'e. Yeroo dhiyoo keessatti maaliif siin jedha beeyta? Fakkeenya fudhadhaa Yamanii. Ijoollee teena deengadda boombii itti darban nama 450 650 nu jala dhumeemi. Warri jararraa hafe du'a sodaatee mana galee taa'ee jira. Warri ijoollee sanirraa hafe du'a sodaatee ciisaa jira. Gadi bayanii kararra bulanii argite. Oromoo jechuun nama akkanaati. Uummata ajjeeftee sodaachisuu dandeettuu miti. Uummata boombii itti darbitee abdii kutachiiftuu miti. Uummata boombiin gubdee of duuba deebistuu miti. Uummata taaftee likii keessa seenee ija si balleessuudha Oromoo. Kanaafi yeroo gabaabdutti Oromoon akka eenyu ta'e ni barta Abiyyi Ahmad. Wallaahi baruudhaaf teessa. Ka dhugaa siifan hima. Ni bartaa Oromoo deennuun akka ta'e gurratti cala'uu jedhee qajeelatti sii galuuf deema gara fuulduraatitti. Yoo sii galuu didee waan har'a Yamanitti dalagamaa jiru laali. Uummata kaanaati biddaan gubdeemi warri hafee nu guba jedheen sodaanne. Kararra jiran agammaa laal. Falmachuutti jiran dhimmi kenna halaalamu. Qaamni dhimmi laallatu dhufee rakkoo kenna nu hafuru jedhanii iyyaa jiran. Oromoo jechuun uummata akkanaati. Isin har'a nu hidhuudhaan nu ajjeesuudhaan boombii darbuudhaan abadan hin danda'amu kun. Hin danda'amu Oromoo osoo itti siixee bartee waliin malaan jiraattee irra sii caala malee boombii darbitee hiitee ajjeeftee hin dandeessu Oromoo. Tasumallee yaadii waan akkasii tasuma. Indee nu baruu qaba dhugaa rabbii Oromoo Abiyyiin Ahmad nu hin beeku. Hin beeku Abiyyiin Oromoo. Hin beeku akkuma Profeesar Muhammad jedhe hin beeku Abiyyiin Oromoo. Naa galteena dubbii nama. Nu hin beeku nu baruudha qaba. Hin barreen haa bartuu Oromoodha bartuu jedheemi. Kekiyyaa badhaadhaa. Abiyyiin nu baruudha qaba. Uummanni keenya akka Abiyyiin nu baruu godha. Ka biyya keessa jirtan akka Oromoon maal ta'eef Abiyyiin baruu itti argisiisu isinirra jiraata. Abiyyiin Oromoon akka du'an sodaanne arguudha qaba. Abiyyiin Oromoon akka hidhaan sodaanne arguudha qaba. Abiyyiin Oromoon akka nama tokko biraa ajjeesanii nama lama biraa hidhanii nama sadi biraa ajjeesanii artistii tokko ajjeesanii hayyuu tokko irraa fannisanii kaan hidhanii akka of duuban deebine baruudha qaba. Kana itti himuun nurra jiraata. Uummanni keenya kana qabatamatti itti argisiisuudha qaba. Oromoon du'aaf bakka hin qabu sodaas hin qabu. Siigalee fakkeenya yoo dhugaa san baruu barbaadde warra Yamanitti gubatee ati balaa ibiddaa jetteen warri irraa hafee agarraati qabsoo jira.
biyya ambaa keessa dhaabatanii nullee yoo gubanneen gubanna malee jedhanii falmachuu jiran Oromoo jechuun isa kana laala Abiyyi Ahmad baradhu kaleessa mallas duuba teettee callistee ati rakkoon agarre garuu har'a qallattiidhaan itti dhufteemi Oromoon eenyu akka ta'e yeroo gabaabduu keessatti calawu gurratti si goonee si barsiifnaa jechuudha. Ati yoo nama nu biraa hiitu waan nu taasifaa murruu si fakkaata. Yoo nama kaan fuutee gurra qabdee qallitti geettu. Yoo ijoollee wayita si dura dhaabattu Oromiyaa keessatti rasaasatti dhooyitee ajjeeftu. No. Oromoon abadan. Zamana akkuma jedhama san reediyoon daqiiqaa 5 dabarse san irraa kaasee haga har'aatitti ama bilisummaa jiraayyuu baraka gaafa reediyoon daqiiqaa 5 dabarsuusa yoo laalle yeroo Haayile Sillaasee irraa Oromoon bilisoomaa dhufe yeroo Mallas irratti mirga ofiin of bulchuu argate sabaaf sablammii keessatti galmaa'ee Oromoo jechi jedhamu kun naannoo Oromiyaa jedhamee saba Oromoo jedhamnee uf kabanyee jiraataa turre afaan kennaan barataa turre ati kana nurraa balleessuu dhufte Abiyyi Ahmad hin badu garuu kun hin badu amma nam tokko maal jedha beeytanii dubbiin bara akka nama biraa dhiisaati dubbiin Itoophiyaa dubbiin Abiyyiin deemuun ujoollee bilchiginnaa xixiqqoo biyya Arabaa keessa deemtee hoolaa tiisitu dhiisa tasammuun jaraa hoolaa tiisuu irratti waan yaaduun beeyne kanniin dhiisaati warruma akka caaltuu isaanii itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaa waan Abiyyiin deemuun isiifuu hin galle dubbiin anama mataa isin dhaqa dubbii waan Abiyyiin deemuuf caaltuu isaaniitiin hin galle dhugaa isiniif himaan ujoollee miskiina guyyaa guutuu aduu keessa fuurtee fuuraa xuruurrattee hoolaa duuka osoo fiidu hoolanna jalaa bataaf osoo gizee takka hafuuran baafanne osoo gaara kaan irraa kaan ittaru mana galee achi wayita mana ol deebi'ee hoolatti garbuu gannaqee garbuu hoolaa nyaachisee achi gabbee nu arrabsa warra akkanaa kana dhiisa warruma biyya keessa jiru kasuufa uffatee karabatii kaayatee fataa zanaa je'ee Abiyyi wayyin biyya bulchaa jiru kana laalibe caaltuu isaanii fudhadhaame maal jetti beeytanii viidiyoo isii kaleessaa tokko laalee warri Itoophiyaa takkatti Itoophiyaa aadaa takka Itoophiyaa afaan takka kaleessaa santu deebi'u heda jedhu warra akkamitti yaaduu jetti caaltuun isaanii miskiina rabbi dubbiin isimaafuyyuu hin galle waan amma nu jennuuf kana namni beeku Abiyyi qofa dhugaa isinitti himaan caaltuun isaanii gaafa Abiyyiin Itoophiyaa aadaa takka Itoophiyaa alaabaa takka san fide maal gooti beeytanii waan biraa yoo waan gootu dadhabde hojii gadhiiste keessaanii baati tanaan alatti wanni isiin fiddu wanni biraa hin jiru Abiyyiin fidee bakka isiin namu biraa kaayata isinii galee dubbiin amma isin ijoollee biyya biraa miskiina kanniin dhiisi warra isa waliin hojjataa jiru wanni ni deemaanii jiru Abiyyi malee nama birii ifeen beeku tokkochi hin beeku dhugaa isiniif himaan warri har'a Abiyyi waliin hojjetu tokkochi Itoophiyaa Abiyyiin deebisuu barbaadu ilmoon takka hin beeytu taayyeen danda'an beeku dhugaa isiniif himaan namni waan deemuuf beeku Abiyyi Ahmad dammaqaa mokonnon qofa jarri achii gad jiru mindaa isaanii qofa Itoophiyaa kaleessaa akkamitti deebiti jetti caaltuun isaanii wanni dalagamaa jiru maali Itoophiyaa kaleessaa deebisuu kan barbaanne Jawaariif Abiyyi maaltu waliif fiduu danda'e Hacaaluuf Abiyyi maaltu waliif fiduu danda'e Daawudiif Abiyyi maaltu waliif buuse Xayyib namni Itoophiyaa kaleessaa barbaanne barsilaa nama hin dhiibu hundaafuu mirga bal'isee hundaamuu dimokiraasii godhee hundaafuu dirree siyaasaa bal'isee wajji taphata malee kophaa isaan taphatu kanaafuyyuu ujoollee xixiqqoo dhiisaati warruma Abiyyi waliin mindeeffamee itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kaasee Shimallis Abdiisaa afaaniin amma amansiisuu danda'a isallee Abiyyiin innis maal jechuu jammare Itoophiyaan bilisoomsina jechuu jammare Shimallis kana mumkin Abiyyiin marallee itti mubaatu xiqqoo isii cinaa itti quuisee jira waan tokko godhee amansiisee jira Shimallis kaleessa Finfinnee bakka itti cabdanitti deebitan jedhaa ture sabboonaa wayii fakkeessuu yaadaa ture amma ammoo waa'ee Finfinnee dhiisee waa'ee Oromoo dhiisee Itoophiyaan bilisoomsinatti deebi'e Shimallis Abdiisaa maal isiniin jechuu barbaadeeti ujoollee xixiqqootti aaruu dhiisaati waan amma Abiyyiin dalagaa jiru itti aantuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa adda caaltuu isaanii hin beeytu isiin Oromoo dalagaa jirtu seeti Abiyyiinis Oromoo dalagaa jiru seeti isiin garuu inni waan biraa dalagu jira waan inni dalagaa jiru namni arge warra qaallitti jiruu fi girrisaa qofa aangoo qabaachuu mi bar dubbiin jira aangoo irra jiraachuu miti bar waan nama jalaa dhokatee jira waan dhokate kana ammoo gaafa arganii jarri kun aangoo isaanii gadhiisanii hojii keessaa bayan Abiyyiin bakka barbaadu gahee jira gaafa san laa caaltutti hajamaa laa Shimallisitti hajamaa laa Taayyetti hajamaa yooma jarruu komatanii akkamii kana nu goota jedhanii keessaa galanuyyuu kun hojii kaayoo Abiyyiiti miti inni waan barbaadu qofa galmaan ga'uu barbaada jara kana ammoo ulee godhee itti fayyadamuudha barbaada isinii gahe ulee godhee jara kana fayyadamee gaafa bakka ga'e jara kanallee ni tufa namni Lammaa Magarsaa tufe eenyumaayyuu ni tufa kana amanuutu isinirra jiraata warra Abiyyiidhaaf harka tumtan namni Lammaa Magarsaa dabarsee har'a akkanatti
cal'isiisee waggaa lamaaf way guutuu kophaa isaa nama kaleessa du'aa fi jiruu malee homaa addaan nun baasu jedhan waggaa takka addaan ba'uun isaanii ana biratti waan guddaadha. Kanarraa barachuudha qaba silee ture. Warri Abiyyiin Itoophiyaa kaleessaa deebisuun barbaadu jettanii miskiina taatanii isaaf wanni jettan silaa kanarraa barumsa fudhachuudha qabdan ture. Kanaafi waan akkasii irraanfadhaa. Oromoon ammoo ofitti beekee jira waan ta'eef falmaa jirraa. Kanaaf Abiyyiin akka marattuu rabbitu isa qabe. Rabbi isa qabuun osoo hin beekin dippiloomaatii luka jalaa dhaye. Osoo inni niyyaan qabne dippiloomaatiin isaa jalaa kufe. Ilaalaalimee rabbii kana. Yoo asii waan takkaan si cinqu rabbi gama tokkoon si milkeessa. Dippiloomaatiin Abiyyi osoo Tigraay irratti lola Shaabiyaa seensisuu baate akkanatti harkaan kufu. Lola Isiyaas Afwarqiitu dippiloomaasii Itoophiyaa daaraa nyaachise. Anarrallee isinitti hima dubbii. Osoo Isiyaas Itoophiyaa keessa seenuu baate mirga Itoophiyummaa sarbuu keessan seentu Ameerikaan. Awurooppaan hin seentu. Akka Awurooppaan seentu ka godhe lola Isiyaas Afwarqii Itoophiyaa keessa seenuuti. Akka Ameerikaan seentu ka godhe Isiyaas Afwarqii Itoophiyaa keessa hirmaatee lola kanarraa qooda fudhachuutu Abiyyi Ahmad irratti dhiibbaa fide. Kun ammas waan ooluu miti. Dippiloomaatiin Itoophiyaa kufee jira ganaa kana caala itti fufa. Kanaafi bakkeen rakkoon jirtu bakka tana. Bakkeen rakkoon jirtu bakka tana. Kanaaf amma dubbiin jabaataatuma deemaa jira. Abiyyiin guyyaa kaleessaa malee dheengadde gadi bahee isa dhumaa irratti ibsate. Amma oduun tokko tokko maaltu dhufaa jira beeytanii? Hangaasaa Mustaafaa Jaarrafaa amma biyyarraa dheessuudhaaf akka waan karoorfataa jiranii oduun jammaramaa jira. Maaliif beeytu? Abiyyiin nu lolchiisuu deemaa. Facebook irraa naasa'inaa nuun jedhee. Facebook adiisaa nuun jedhee. Rifatanii jiran. Hangaasaan rifate. Mustaafaan rifate. Jarri kun qara maal barbaadu beeytanii? Facebook warra ta'anii olola oofuu barbaadan. Facebook warra ta'anii kijibuudha barbaadan. Abiyyiin ganaa hunda isaanii hidhachiisee lola oofuudhaaf deemaa jira. Warra Facebook irraa iyyuu biyya keessa jechuudha. Warroota akka Mustaafaa Jaarraa, warroota akka Hangaasaa Ibrahim. Ganaa hidhatanii loluudhaaf ta'a. Nullee gaafa san bareeda gootan isiniin jenna. Maaliif Facebook irra baatanii Jawaar arrabsuu, Facebook irra baatanii Daawud arrabsuu, Facebook irra baatanii Profeesar Mararaa Guddinaa arrabsuu isiniin fayyadu warra biyya jirtan. Akkuma Abiyyiin jedhe uffata waraanaa uffadhu, leenjii fudhadhu gara waraanaati seeni. Yookaan dhaqii Tigraay loli, yookaan Wallagga deemi jalmarroodhaan loli aarii irraa qabdaami. Dhaqi yoo dhiira taate Wallagga. Facebook irraan cafarina. Yoo dhiira taate dhaqi jalsanyii, yoo dhiira taate dhaqi jalmarroo bira, yoo dhiira taate dhaqi Tigraay keessa loli. Yoo dhiira taate ammoo daangaa Amaaraa dhaqi naannoo Amaaraa kabachiisi. Hangaasaa Ibraahimii fi Mustaafaan Jaarraa aktiivistoota bilxiginnaa jechuudha. Ka'aa gadi baya amma gizeen geettee jirti. Gizeen Facebook irraa dhuftaniituma Daawud arrabsaa abbichuun kitaaba maddammarii fideettanii kitaaba nu jala qabdan kitaaba argaa oola maal gootanii ni mul'isa. Hin beeyna waan kitaaba san keessa jirullee. Kitaaba sanillee ni beeyna. Kitaaba dubbisuudhaan biyyi hin jijjiiramu. Kitaaba fide paarkii ijaare paarkii sana achitti akka godhe paarkii akkasii ajaje gabataa laha garmaalii godhe kuni biyya hin jijjiiru. Kuni biyya hin jijjiiru. Kanaafi warroonni akka Mustaafaa Jaarraa dhuguma dhiira yoo taatan gadi bayaa Wallagga deema. Dhuguma dhiira yoo taatan gadi bayaatiniin naannoo Tigraay dhaqa. Dhuguma dhiira yoo taatan gadi bayaa daangaa naannoo Amaaraa dhaqa dachii Amaaraa kabachiisa. Yookaan ammoo biyya keessa teettee goota ufakkeessuun abbichuu jechuun abbichuu abbaa jaalalaa jechuun abbichuu jettanii uummata akka bu'aan buusu. Kitaaba isaa harka qabattee taa'uun uummata akka bu'aan buusu. Kitaaba lafa kaayii kilaashii natti kenni je'inii qawwee natti kenni je'inii yoo dhiira taate Tigraay deemii loli. Yoo dhiira taate Daawud arrabsuu miti har'a ka biyya keessatti qabsotti jiru jalmarroodha. Dhaqii jalmarroo qabii Abiyyitti fidi. Mustaafaa Jaarraa abaa'oo turteemi dhaqii jalmarroo qabii nuu fidi. Dhaqiitiniin Dabratsiyoon qabii nuu fidi. Dhaqii naannoo Amaaraa dhaqii waraana Suudaanii dhukkeerraa kaasi. Maal goota Facebook irra? Dhugaa isiniin jedhe Abiyyiin Ahmad. Gadi bayaa lola. Wannummaan amma booda isin areeda keessan dhedheeressaa kun ammoo mataa kee malaaxaa gootee suufa hidhattee suufa karabatii mormatti uf rakkiftee ufuutee teettee nutti waccuuf hin jiru. Leenjii fudhachuu qabdan. Hangaasaa fi Mustaafaan adda durummaadhaan leenjii fudhattanii achi deemtanii qursii hirbaata woboo ta'uu qabdan. Hirbaata woboo. Yookaan hirbaata Suudaanii yookaan hirbaata waraana Tigraay. Carraan isin eeggatu tana. Bara osoo naannoo Tigraay isin fidanii ka isin lolchiisu Shaabiyaadha. Gurra isin riidee jechuudha. Tigraay yoo Abiyyiin si geesse gurra kee micciiree kasi lolchiisu waraana Eltiraati. Ati leenjii fudhattee qofa Eltiraa Tigraay dhaquudha. Achi booda kasi lolchiisu Shaabiyaadha. Miliixee keessaa baduu hin dandeessu. Keessaa gursocho'uu hin dandeessu.
Facebook irraa iyyuun dhumachuudhaaf deema. Kanaaf biyyarraa baqachuudhaaf Mustaafaan fa'a mala barbaadachuu jira. Baasaboora jara irraa guuruudha akka jedhe biyya san keessa hin baane. Baasaboora jara irraa guuranii dhiiga ilmaan Oromoo irratti ashoofaa jirtan kana gadi baatanii achi deemtanii loluu isinirra jiraata. Facebook marra teettanii abichoo Daawud akkasii Jawaar akkasii Maarreen akkasii hin jira kun. Dhiira yoo taatan gadi bayaa Abiyyi irraa qawwee tokkosa. Dhugaa isiniif himaan. Dhiira yoo taatan xiyyiitii takkatti Abiyyiidhaaf tokkosi gadi bayi. Biyya jirta waan ta'eef kan isin hin jaa jira. Ijoollee biyya Arabaa jirtu dhiisa. Warri biyya jirtan Abiyyi illeen dhaamsa kana isin dhaamee ture. Qawwee hidhadhaa diqqaa guddaan jaarsa jaartiin gara qabsoo isin hin jeemi dhugaadha. Gadi bayi Facebook irraa Daawud irratti hin tuulinii, Facebook irraa Jawaar hin arrabsinii, Facebook irraa Profeesar Maraaraan arrabsinii, Facebook irraa Girrisaa Maachi Girrisaan jedhina. Dhaqaatiniin qawwee hidhadhaa bosona seenaa Jaalmarroo qaba. Bosona seenaa Geetaachoo qaba. Naannoo Amaaraa dhaqaa Suudaaniin lola. Intee biyya san keessa lolli guutee mimaa. Maal isin Facebook irraa maal barbaaddan? Maal gootan jaa baranna dhibee bar. Hagammaatittuu Abiyyiin teessisee mindaa isinii kafalu dhugaa dogoggora guddaa. Maal hojiin keessan? Ka gadi baatanii qawwee takkan tokkosne, ka gadi baatanii xiyyiitii takkan tokkosne. Facebook marra yaatanii iyyuudha bakka hojiin keessan. No, hin dalagu. Abiyyiin lubbuu fi dhabuudhaaf deema. Aangoo dhabuudhaaf deema. Kanaafi warri Abiyyi jaalattan hundi keessan gadi ba'uu qabdan. Haayiluu addunyaa Taayyee Danda'aa leenjii waraanaa keessa galuudha qabdan. Isin hundi keessan. Hingaya bakka gizeen ajandaa ooftanii Adaama madhayxanii footoo kaatanii Shaashamanne madhayxanii footoo kaatanii Jimmaan dhayxanii footoo kaatanii ol dachaatan tare. Zabanni footoo tare. Filannoon isin jettanillee hin jiru. Kanaallee hin gowwoomina. Nuti filannoo kophaa bilchiginnaan gootu namni isinirraa fuudhu hin jiru. Hin gowwoomsina jedhan. Filannoo maaliin je'ina? Bilchiginnaan kophaa isaa yoo dorgome kun filannoodhaan je'amu. Taayyee kiyya Adaama madhayxee irra waan gaarii hojjannee Shaashamanne madhayxee irra waan gaarii hojjannee asiin Jimmaan dhayxee irra waan gaarii hojjannee hin dalagu tare zabanni diraamaan akkasii tare. Kallattii maraan xilaataaf marfamnee jirraa jire Abiyyiin. Gadi bayaa qawwee dhukaasa Haayiluu Addunyaa Hangaasaa Ibraahim Mustaafaa Jaarraa warra Facebookaan beekamtan warra waa barreessuudhaan beekamtan gootummaa yoo qabaattan irra nutti argisiisa. Dhiira yoo taatan gabbayaa nutti argisiisa. Jegnummaa yoo qabaattan gabbayaa nu argisiisa kaandee. Wandummaan akkanumaan Facebook marratti hin canfarinaa jiran biyya jirtan waan taataniif dhaqaa nutti argisiisa. Dhaqaa nutti argisiisa. Dhaqi gootaati. Dhaqi woboo fidi koottu. Dhaqi waraana Tigraay qabii fidi koottu. Dhaqi Suudaanii baasi Suudaan Itoophiyaa keessa. Dee akkamii Facebook irraa iyyitan Facebook irra teettanii. Facebook ni bilisummaa takkan fidu dhugaa rabbi. Dhaqi lolechi. Maa inni wanni isin callisanii teettaniitiin ummata irratti fandaa tumtanii nama arrabsitanii achi teettanii ummata bu'aa hin qabne. Akira keessan sanuma isin eeggata eessa abbaa keessanii dhayitan. Waraqaalee isin kennee namni akka isin achi keessaa baatan Kanaadaa deemuun hin danda'amu amma booda. Ameerikaa deemuun hin danda'amu Mustaafaa kiyya. Hin jiru. Allahu akbar hin jiru. Kaabuttaan kanaaf Ameerikaa deebi'ee achi taabar. Achi deebi'ee Ameerikaa irraa abbichuu jedha bakka inni rakkoo hin qabu. Isin warri biyya jirtan gara qabsoo seenaa. Kanuma isin hin jennaa kabraa dubbii jajjabduu dhufaa jira. Dubbii jajjabduu tana hin eeyna. Dubbii jajjabduu tana hin eeyna. Kanaaf ilmaan Oromoo amma dubbiin jabduun harkaanu qabdu ummata keenya Yamanitti dararamaa jiru kana yoo ka Suud Arabiyaatillee waa godhuu dadhabne warra Yamanii jiru kana akka gara biyyaatti deebi'an qarqaarsa akka godhamu nama qopheessitanii guruppii hiitanii akka wanni kun ummanni Oromoo marti irratti hirmaatee gahee isaa keessaa bahu adaraa isiniin jedha. Kanuma wanni ani jechuu barbaadu walumaa galatti mootummaan kun dhugaa rabbiititti baay'ee shawwadamee nam tokko siyaasa yoo beeke beektaa dippiloomaatiif harkaan jiisu. Dippiloomatiin si harkaa jiinaan ati jiidde beeki. Akira warrumaati riphee lolaa jettee tuffattu kana si injifata. Akkami si injifata beektaa? Waraanni kun marti gaafa bu'aa sirraa dhabe sitti garagala. Waraannummaan kee kun bar. Waraannummaan yeroo sii kenna. Ummanni waraanni amma biyyi leenjisu kun ummata keessaa bahe. Rakkoo siqaayii ummanni keenyatti jiruun argaa. Qaala'insa meeshaa argaa jira. Qaala'insa diinagdee argaa jira. Kuni marti abiyyi in arguuna fakkaatamu akka ijaabara. Ka inni paarkii ijaarra ja'a gabataa laagar ja'a waanuma inni kana dalaguuf bicha. Kanaafi ama Finfinnee dhugaa yoo isiniif hime wallahi ummanni hiyyeessi jechuudha. Ummanni hiyyeessi waa bitachuu dadhabe. Mee fakkeenyaaf pirezidaantii maa mee dawwalaamee jiran. Warri gooddanyummaa qabdanii mee akkami jiruun Finfinnee ja'a mee rabbii keessanii ja'a. Wallahi waan biyya san keessa jiru waan dubbatanii miti. Waanuma dubbatanii miti. Har'a makiinaa yaabbachuu hin dandeessu. Qaala'ee tiraanspoortiin jechuudha. Kana maaltu fide? Dippiloomaasiin alaa kufuu. Tokkummaan biyyaa dhabamuu.
du'a qofa taate biyyi sun. Suuriyaa ta'uuf deemna na fakkaata. Maaliif yoo jettan abiyyiin akkasiin argitan sanitti kaayoon isaa lola qofa. Qawwee qofatti amana. Karaa nagaatiin waa takka furuun barbaadu siyaasallee fayyadamaa hin jiru barra. Qawwee qofa fayyadamaa jira malee abiyyiin. Ni haay siyaasni keessa hin jiru. Osoo siyaasni keessa jiraatee abiyyiin kaleessa jecha takkatti ijoollee teena Yamaniiti barreessa. Ummata keenya Itoophiyaa Yamanii keessatti balaa boombii itti darbatame hin balaaleffadha. Akka Itoophiyaa tokkootti gadda isaanii dhaabadha jechuudha qaba ture. Gaafuma uummanni Amaaraa du'u qofa paarlaamaa rabbaanii akka wadala harree paarlaamaa irraa iyyuun wallaahi bu'aa takka hin qabu. Bu'aa takka hin qabu. Kuni salphina guddaa barku. Salphina guddaa. Kanaaf Abiyyi Ahmad ammallee salphataatuma jirtaa qaraa rabbi si salphisee akkuma Doolaan Tiraamp ta'uuf deema Abiyyiin Ahmad. Doolaan Tiraamp akka mootummaa Ameerikaattis sila waggaa 8 bulchuu qaba bara. Ameerikaa bira jibbamee isa dhumaa irratti akkuma isin argitan kana. Filannoon dimokiraasiidhaa miiraa biyyattiin achumaan kufe. Namni wallaahi ani homa deebi'ee waggaa 4 bulchuse. Maaliif akka seera Ameerikaa keessatti dirqama nam tokko waggaa 4 bulcha sila waggaa 8. Laalime. Biyya san miidhaa jira rakkoo biraa keessa oofaa jira arginaan dib godhan. Abiyyi illee amma ijoolleen tokko biraanuun amma Abiyyiin haarawa jedheemi. Mootummaa haarawa jedheemi. Haaroofni wayituu hin jiru. Haarawa ka'uuf gootu hujii ni barati. Hujiidha mootummaa haarawa taatee waan moofaa yoo dalayde moofaadhaatis. Yoo haarawa ta'uu barbaadde waan haarawa dalaguudha qabda barati. Waan ummanni jaalatu. Waan ummanni 100 miliyoonni na'am jedhee sirraa fudhatu. Bakka kanan goonetti qawwee maqofa gurratti qabee'an qawwee maqofa gurratti si qabee maqaa kiyya qofa waami yoo ansiin jedhe hin dalagu sun hin dalagu yoo na birattis dalage addunyaa biratti hin dalagu gaafa addunyaan harka si biraa kutatte ekonomiin kee dadhabaa dhufa waraana kee waan kafaltuuf hin qabdu hojjettoota mootummaati waan kafaltu hin qabdu mindaa mootummaa bakka nyaatu argatu poolisiin har'a fakkeenya birrii meeqa nyaata 2,000 nyaata bar poolisoonni hojjettoonni tuun meeqa nyaatu 1,000 faa warra nyaatu jira 1,000 nama maal bitattaarra biyya keessatti mee Itoophiyaatti naa himaa jiran birriin 1,000 surree sii bitti har'a birriin 2,000 kootii sii bita huccuu anamma uffadhu kana Itoophiyaatti birrii meeqa hin bitattu dandeessee qaaliidha waan ta'eef jechuudha. Ilalaali dubbii kana laaluutu nurra jiraata. Hojjetaan mootummaa mindaa isaa fudhatee wayita suuqii waa bitatee waan nyaatu bitatee midhaan bitatee waan adda addaa firaafiree bitatee ol deebi'u qullaa deebite kiisiin Allahu akbar meeshaan qaala'iqa falli maali Abiyyi nyaachuuf deema siniin jaa ummanni maal taasan jiran amanaa dubbii kana isuma itti garagalanii hany godhanii isa nyaachuudha. Ande kanatu dalagamaa jira malee bu'aan biraan jiru kanaaf nuti nama faayidaa hin qabneef jecha Abiyyiin dogoggora guddaa dalagaa jira. Addunyaa jala kufuun kun diinagdeen isaa kufuun kun dippiloomatiin isaa kufuun kun isa miidhe malee nu miidhe nu ammoo waan barbaannu argannee jirra. Maaliif Abiyyiin addunyaa biratti fudhatama dhabuu dippiloomatiin isaa harkaa kufuu akka isa miidhu waan beeknuuf irratti dalagaa turre. Milkoofne yeroo dhiyoo keessatti Abiyyiif Jaalmarroon tokkuma. Hin argita rabbi jira gas. Abiyyi Ahmadiif Jaalmarroon tokko dhugaa isiniif baadha. Maaliif leenjiin itti fufee jira. Waboolarra ijoollee guuree kumaatamaan eebbisaa jira. Kumaatamaan ijoolleen teena duraan karaa cuftu amma karaan cuftu bar. Deemtee bara ijoolleen bosona jirti. Deemtee jirti ijoolleen hundisi. Maaliif falli biraan jiru qaba. Namni duraan dhagaa kararra kaa'u namni duraan gommaa dhoosu amma gommaa dhoosu hin jiru. Gizee gommaa dhoosanii nagaa argatanii. Gommaa wayita dhooftu maali beektaa? Yoo dandeette mootummaa san dippiloomaasii laaffisuudhaaf ekonomii isaa diinagdee isaa amma san bira kunne nama qawween si dhufe qawwee maan deebista malee onni biraan jiru. Kanaafuu Abiyyi Ahmad ummanni taasifaa irraa muradha. Wallaahi namni ummaan duraan isa jaalattullee kaleessan jibbita jedhee yaada. Guyyaa kaleessa ijoollee teenna Yamanii dhumaniif jecha barreeffama fuula takkaa barreessuu dhabuun miidiyaan Itoophiyaa muummee ministeera Abiyyi Ahmad qondaala PP Oromiyaa keessa namnummaan tokko jecha takka barreessuu dhabuun isaa garaa si kutachiisa jedhee abdii qaba saba Oromoo ta'ee nama dhugumaan quuqama saba kanaa qabdu. Ilmuma namaatu taatee jechuudha. Oromoo iyyuu hin ta'in saba feete ta'i. Fakkeenya Muhammad Siltee ani baxaamitti jaaladha. Muhammad Siltee mucaan sun Oromoodha? No. Silxummaa isaatiin boonee dhugaa jirtu dubbata. Itoophiyaa waan ta'eef. Itoophiyaa jedhaniin himi. Itoophiyaa isaa fudhatee ummata cunqurfamaa bira dhaabata. Atis akkasi dhugaa yoo qabaatte nama jechuun nama akkasiiti ilaalime. Shuuf tana qofa waan hin barbaadu. Kijibaan Abiyyi deeggaruu
dharaadha biyyi wajji maraachuu waan lafarra hin jirre bareedumsi namaa maan namaa godha jedhan bareedumsaaf yoo ana biyyiidhaaf maraadhe bu'aa takka naan qabu bareedumsa rabbitu sii kenna fokkatee yoo bu'aa qabaate isa sii caala fokkatee yoo qunna garii qabaate fokkatee waan gaarii yoo sii dalagiisatu sii caala jechuudha kanaafi kanuma isiniin jedhaa dhugaan jirtu kana wallaahi ana akka kiyyatti wanti jiru kana dubbiin jabduun tana kanaafi ummanni kenna jabaachuu turra jiraataa tokkummaa keessan cimsuu kaayoon keessan uf duuba isin harkaan deebiini waan jirtanitti jabaattanii halo ana dhufu harka fuune aami akkam nagaa jirta nagaa galata rabbii qilleensa keessa jirtana fakkaatte si bubbisaa jira alaan jira bakka hojiitiin jira ni dhagaamaa sagaleen silaa akkami ni dhagaamaa dubbadhu sagaleen xiqqoo haala keessa jiru kana egaa rakkinni kun uumame nyaachuus uffachuudhaas jiraachuus dadhabnee jirra haalli keessa jiru ulfaataadha yaaduma tokko waan dhagaameen xiqqoo dubbachuu barbaada sagaleen tiyya qulqulluudhaami yaan dhagaama okay uummanni Oromoo bakkuma jirtanitti maatiin ijoollee duraa dhumteetii fi akkasumatti jaallan biyya adda addaa keessa jirtan qabxaa'onni Oromootii fi ilmaan Oromoo biyya keessaa biyya alaa duraan dursa rabbii sabri isin haa kennu jajjabaadhaan isin jaa bakka jiraattanii gaaf tokko kana keessa dabarree guyyaa tokko waan tokko arguu ni dandeenya jabaadhaan isin jaa itti aansuudhaan ani waanuma xiqqoon dubbachuu barbaada wanni dubbachuu barbaadu uummanni Oromoo nam tokko fira kee ta'u diina kee ta'u fira kee ta'u itti adda beektu gocha inni raawwatuuni ajjechaan awwaalchi ari'amuun biyyoota adda addaa keessa nurra gahuun yoo sirni kun hundeedhaan lafa nurraa buqqee malee nurraa dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Uummanni Oromoo adeemsa ijoolleen amma biyyaa baate tun karaa lamaan irratti dalagamaa ture. Tokkoffaa abbootiin isaanii akka qabeenya noran miskiinummaa imaammata siistemaatikaalii irratti dalaganiiti ijoolleen tun obboleeyyan fi barsiifachuu dadhabdee abbaan barataa yuunivarsiitii barsiifachuu dadhabee mee yoo obboleeyyan kiyya kun naaf dabraniif niin gargaara jee biyyaa ba'a qabsaa'oodha. Lammaffaan siyaasa baratee yuunivarsiitii keessaa ari'ama. Sigalee ijoolleen tun yuunivarsiitii keessaa waa barumsa sadarkaa ijoolleen dhumte tun irra caalaan ijoollee yoo xiqqaate haaskuulii ol baratu. Warra sammuun ismaartii ta'anii warra sammuun beekumsaan bilchaatoo ta'an warra boruuf biyya san utubuu danda'antu biyyaa ba'u jira jechuudha. Waggoottan sadan dabran kana eegaa Dooktar Abiyyi dhufee asitti namni biyya keessaa ba'e waggaa 27 gaafa wayyaanee daataan isaa yoo guurtanii ilaaltan fakkeenyaaf godinatti deemtanii yoo infoormeeshina gaazexanii ilaaltan namoota waggaa 27 hin bahintu arra baqatee biyyaan baa keessa jira. Hubadhaa. Kana hunda maaltu dhala? Mootummaa dhugaa soba hin fudhatu. Hin iyyoomu. Imaammata mootummaan kun irratti of jiru jala gajjee sobaan hin jiraatu jechuudhaaf uummanni kun biyyaa ba'ee deemee baqatee qabsaa'ee dhugaa Oromoo barbaadu jira. Qabsaa'ota jaaman jirru kun sinii galee. Kanaaf namni keenya sagaleen kiyya sirrii qulqulluudhaa miti. Uummanni Oromoo wanni sirriitti jala sarartanii hubachuu qabdan mootummaan biyya keessaa abbootii teessan waan isin asii dalagattan hiyyummaadhaan qabeenyaan isin ukkaamseeti akka isin lafatti kuftanii isaan jala bultan isin godhu jira. Warri biyyaan baa kana keessaa mootummaa dara sappoortii godhan jechuun ergaan tokkoon qabaaf. Maallaqni ati asii dalagattu qabeenya ati asii horattu harka bilisiginnaa gala. Lafti ati irra jaallattu xalaan ati peeparii tokko baafachuudhaaf wanni ati gootu hundi harka isaanii gala. Gabrummaa jala jirtaa jechuudha alkallattiidhaan. Lammaffaa barataa jabaa beekumsa qabu kan yuunivarsiitii irraa eebbifame nama sabaaf yaadu hojii dhabaa godhaniiti karaa irratti ati bilisiginnaan deeggartu ati ilaalcha kana qabda nun taatu jedhanii isa ukkaamsanii akka beekumsa isaa uummataan hin tajaajille akka isaan jalaa ba'ee sabni nama qaroodhaan hin hoogganamne godhanii siyaasaadhaan irratti dalagu jiran. Kana nama sammuu koobilistoon hin baanne nama sammuu qabuutu hubachuu danda'a. Sinamiti warri sammuu koobilistoonii qabu as gubbaa teesseeti ani sappoortii Abiyyiin sappoortii godha. Abiyyiin maal godha? Mootummaa Oromooti. Mootummaa wantaateeti. Nuti haa barbaannu. Nama osoo hin taane kaayyoof akeekni qabsoo Oromoo jijjiirama uummanni Oromoo keessa jiru hundeedhaan lafa isaarratti qabeenya isaarratti dinagdee isaarratti abbaa ta'uudha. Kana malee ilma namaarraa dantaa tokkollee hin qabnu. Qabsoon Oromoo kaleessa kan ittiin utubamtees caalaan ana bulchu jaalataan ana bulchu yookaan dastaan ana bulchuudhaan miti. Qabsoon Oromoo uummanni Oromoo baadiyyaa hanga magaalaa jiru hundi lafa isaatti qabeenya isaarratti waan isaarratti abbaa ta'ee
bakka biyya keessaa falatti rakkina irra galu dandamatee lafa isaa irra kabajaa horachuudha. Qotee bulaan baadiyyaa keessaa hidhamuu fi warri Finfinnee keessa jiru hundi ija takkaan laalamee akka jiraatuufudha qabsoon uummata Oromoo. Siniif galaa miti. Sirriitti uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa jirtan sirriitti gajjaa sammuutti waan kana himadhaa. Ijoolleen har'a silaa carraan har'aan tana ijoolleen bakka takkatti dhoohinsa kaleessaa kana waan gaddanurra raawwate kana wanni adda godhu dhumaatiin ilmaan Oromoo ta'uu hin jirtu osoo hin taane bakka takka walitti qabamanii bakka takka dhumuudha. Sinii galee bakka takkatti walitti qabamanii mana cufamanii ajjeesuudha malee dhugaa dubbachuuf ijoolleen arti Eeshiyaa kana keessa deemu jirtu ni beekti. Dhagaadhaan nama qabrii goonaa jechuudha. Dhagaarra guurreetii yogguu karaa kana deemnu annama Saudi Arabiyaa jiraaturraa jaallan meeqa warra wajji maastar pilaanii qabsaa'aa turre karaa kanatti dhagaarra kaayitiin bira dhufe jechuudha. Siniif galaa miti. Warra xiyyitii wayyaanee dandamatee na wajjin karaa kana dhufu. Sinii galee kanaaf uummanni Oromoo wanni godhuu qabdan nuti sirna barbaadu. Nuti namarraa miti abbaan barbaadu. Uummanni Oromoo baadiyyaa hanga magaalaatti jiraatee kabajamee ol jee lafa isaarratti qabeenya isaarratti ol jee jiraachuu danda'uudha qaba. Kana kan goonuun ammoo tokkummaa keenyaan ankaranaan deemaa ankarasiin deemaa osoo hin taane Oromummaa keenyaan dhugaa Oromoo irratti hojjechuu danda'uudha qaba. Ijoolleen dhumte tana osoo hin ta'in hunda kana duraas dhumaa jira. Biyya keessaa biyya alaatti kan abbootiin keenya duraan dhumin namni faamiliin keenya duraan hidhamin namni obboleeyyan keenya duraan du'in seenaa qabsoo Oromoo keessatti namni miidhamin ni jira nuti tokkoon keenya namni miidhamin hin jiru jechuudha. Siniif galaa miti. Sirriitti siniif gala. Kanaaf Oromoon bakka jirtanii qabeenya irra saba keetiin ta'an boruu saba keetiin ta'u. Laal mudannoo tokkoon sitti ammaa sirra deebi'ee mudannoo tokkoon sitti mucaa tokko jira mana hidhaa sanaa amma boombiin itti dhoote kana keessa ture. Sa'a 8 irra achi dura guyyaa tokko naa bilbile yaa obboleessa kiyya inboxii na dhufe maqanarraa kaa'i na baasii naan jee waan nama gaddisiisa. An sa'a 8 irraa kaa'eeti sa'a 10 daqiiqaa 5 dhoosisuun irraa ta'e garaagarummaa sa'a takkaaf daqiiqaa 25 lubbuun isaa baatee jechuudha. Silaa Oromoo walii dirmattee akkanatti obboleessa ani wani na gaddisiisu Oromoo hunda baasuu dadhabuu kiyya jechuudha. Lubbuu nama tokkoo baraaruu kiyyatti niin gammada. Garuu jaallan isa bira hafan sun achittuun hedduu na gaddisiisaa jechuudha. Siniif galaa miti. Walii dhiphachuu irratti Oromoon hagayoom ilmaan boo'insaa ta'an. Maaliif hin hojjenne? Waraana bilisummaa uummata Oromoo biyya keessa anaaf qabsaa'ee siif jecha dhugaa Oromoo barbaadu. Maqaa adda addaatti baanee taargeet goonee kophaa baafnee diinammaa nyaachiif. Dandeenyu gargaarree dadhabnu afaan gaarii qabannee yoo dhugaa Oromoo karaa nu dandeenyu. Kaayyoo waraana adda bilisummaa uummata Oromoo ta'uu jechuun dirqama waboo ta'uu jechuudha miti. Oromoon mancaa ni qabdi, eeboo ni qabdi, qabeenya ni qabdi, itti caccabsuu danda'uudha qabdi diinasii. Halas dhumattee nuti biyyaan baaqaa isa maraannee jiraachuu dadhabnee ala kanatti yeroo akkatti eega wanti kun ta'e uffachuu dadhabnee bakka dalagaatiif wallaallee sammuun nu zoortee akkanatti maraataa taanee Oromoon maraataa taanee jiraachuudha. Sabni bal'aan kun maraataa taanee osoo jirru akkanatti jechuudha. Nuti biyya keessaa biyyaan baatti ilmaan boo'insaa ta'uun nuuf safuudha. Oromoon laa wanta ergaa guddaa tokkoon dabarsaaf ijoollee bilisiginnaadhaaf tokkoon keenya wal beeynaas biyya keessattis biyya alaattis wal beeyna. Akkuma anamma hooggansi bilisiginnaa obboleeyyan kiyya ni jiran keessa jechuudha. Niin beekaas waan isaan dalagu jiran tokkoon galmeeffachuu jirraas. Siniif galaa miti. Dhugaan Oromoo ni mooti ni injifan. Garuu guyyaan isin deebitanii akka carraan ilmaan Oromoo akka boo'insa ta'e kun isinis boostan fagoo mitiin jaan. Sinii galee nuti wanni diddaa dhugaa diddaatiif malee kan miidhamu jirru ilmaan Oromoo jaallan jajjaboon as keessa jiran kun kan miidhamu jiraniif barbaacha dhugaatiif malee haqa fudhachuu soba fudhachuu diddaaf haqaaf jecha dhumu jiran malee wareegama kafaluu jiran malee garaa isaanii nyaachuu dadhabanii jiraachuu dadhabanii hundi keenya warra barumsarraa ari'amee hundi keenya warra bakka adda addaatti ari'amee dhugaa Oromootiif biyyaa ba'e. Warra diinagdeedhaan obboleeyyaniin barsiisa jee rakkina adda addaa fudhachuu dadhabee biyyaa ba'e. Kanuma ijoolleen har'a mana madaam keessa jirtu ijoolleen addi Eeshiyaa keessa rakkinarra jirtu shamarran Oromoo dargaggeeyyiin Oromoo kun hundi warra biyya keessatti rakkina imaammata mootummaa saniitiif biyyaa ba'e gabaabduu rakkoon uummata Itoophiyaa keessattuu saba Oromoo irra jiru rakkoo siyaasaati. Rakkoon siyaasaa kun hanga furmaatan argannetti Oromoon nagaa fi tasgabbii hin argatu. Ka'umsi jireenya keenyaa rakkinni keenya qeetu. Siniif galaa miti. Qeen teenya hundeedhaan rakkina hiikkachuu danda'uudha qabna. Siniif galaa miti. Kanaaf rakkina nurra jiru kana hundeedhaan firraa kaasuudhaaf murannoof kutannoodhaan tokkummaadhaan kaanee Oromoon bakka jiru biyya keessaa fi alatti wal cinaa dhaabbannee walii tumsinee dhugaa Oromoo irratti hojjechuu danda'uudha qabna. Waraana bilisummaa uummata Oromoo kaleessa ijoolleen kaleessa karaarraa bakka adda addaa sochii gootu hundi tooftaa jijjiirteeti dhuguma dhugaa saniin qabsoo Oromootti duuttee jirti itti hiriirtee jirti bira dhaabbachuu danda'uudha qabna. Investi goonee waan qabnuun irratti hojjennee amma laal ni boonya amma
amma guyyaa meeqaaf amma akkana boonya hundi keenya dhukkubsatu jira. Atis anis ijoolleen as jala jirtu hundi olmaan Oromoo warri dhugaadhaan namaaf rifatan. Keessaa'u diinilleen lubbuu namaa tokko tokko harka isaa laafu nu ba'uu ni danda'a. Garuu boo'insi kun yoom nurraa dhaabbata? Laal kakana meebii kakana booda dhufu hamaa ta'uu danda'a. Amma Saudi Arabiyaan amma akka information jirutti as keessattis achittis jechuudha rakkoo hamtuu dhalachuu deema. Kanaaf boo'insa kana guutuu jalaa ba'uudhaaf Oromoon waggaa dhufu waggaatti aanu yookiin ji'atti aanu yookiin guyyootatti aanan keessatti waan ta'uus hin beeku. Kanaaf boo'insi kun akka Oromoo irraa sararamee Oromoon hundeedhaan rakkina jalaa ba'uudhaaf wanni isiin godhuu qabdu biyya keessaaf biyya alaatti dogoggoroottan kaleessa dalaytees abalu san godhe abalu kaleessa kana poosti godhe ati kaleessa kana deeggaraa turte ati kana jala horii ati san jala horiitaa dhiifnee waan kaleessaarraa pat gooneetu waan kaleessaa taaftee caala jennee sammuu bal'oodhaan nin beekan waan sooshaal miidiyaatiif namoota iddoo wajjin haasa garee adda addaattiinis ni haasa ilaalcha namoonni qaban sirriitti hin beekan waan kaleessa kuteef walitti garaa keessa waa qabannee mooraa diinni keenya tokkoof tokko bilisiginnaaf nafta nyaata lameen kun maaliif ilaalcha tokko qabanii nu duulu jiranii nu fixu jiranii biyyaa nu baasu jiranii isaantu nu fixu jira diinni keenya isaaniif isaanii jechuudha marri mooraa Oromoo keessa jirtan warri dhugaa Oromootiif qabsaa'u jirtan keessattuu ijoolleen waraana bilisummaa uummata Oromoo tumsitanii fi warri karaa nagaa jettanii karaa adda addaatiin gargaarsa karaa nagaatiif karaa adda addaatiin gargaaru jirtan mooraa qabsoo Oromoo kana itichitanii jabaattanii deemuu danda'uudha qabdan. Isinii galee kanaaf ani gabaabumatti siifin gabaabsaa namoota hedduu carraa kennite. Oromoon dhageeffadha. Oromoon ka biyya ari'amu jiruuf, ka biyya alaa dhumu jiruuf, biyya keessaas rakkachuu jiruuf rakkina tokko qofa qaba. Rakkinnis waan kiyya irratti abbaa ta'aniin akka namaatti mataa ol qabadha jeeti yogguu san dadhabu kun biyyaa ba'a, yogguu barachuu dadhabu kun biyyaa ba'a, yogguu rakkinnitti dhufe lubbuu fi takkitti tanaan baafachuudhaaf biyyaa ba'a. Hundi keenya anis atis eenyu sani jechuudha. Sani maraanne nuti maraatuudha mara fayyaan qabu. Namni maraataan waan godhamuu qaburra godhee jechee hojjetee keessaa bahuu danda'uudha qaba. Isinii galee kanaaf hanumaan siin jaa yeroo biraatti carraanaaf ganita jabaadhaa uummanni Oromoo bakka jirtanii nuun isin dalaytu yoo nama fayyaa qabu taatan wanni dalaytan tun hundi isin harkaa wanni arra akka keetii fakkaattu. Arra talagatee xiqqoo takka kophatti saba duubatti waan takka niin godhadheettee yaaddu tun hundi boru akka namni gana mana naftanyaan deemtee ilmaan Oromoo mana deemteeti mana manatti Oromoo tokko ramadattee nama biraa tokkoon godhattee achi keessatti si hojjechiifachuu teessi. Tokkoon kee mana naftanyaa yookaan mana warra bilisiginnaa tokko keessa dalaydeeti isaan jiraachisuu teessa jala gaccabtee jechuudha. Isinii galee falmattoota haqaa taatan yoo taatan dhugaan Oromoodhaaf yoo rakkattan dhugaa faana hiriiraadhaa rakkina Oromoo rakkina kiyya ja'a waan qabdaniinis maallaqaanis yaadaanis beekumsaanis mooraa Oromoo ittichaadhaa tokkummaadhaan karaa fuulduraatti nuun deemaan isiniin jaa ulfaadhu. Galatoomii akkas godhu. Fayyaa ta'e ulfaadhu rabbiin waa milkeessu. Ayyanaa jira. Nagaan jira. Bareeda nama marattu akkanatti aariidhaan dubbachuu jira. Ajaa'iba yuutuubii kee guddifachuu fi moo ukkuma saba keetii haasayuu itti fuur. Eenyu kana jedhamee qaba. Ruwiida Aliyyii Gololchaa intala haadha jala dhufte. Bareesi. Beqee haadha keetii jedhee wallakka. Bareesi. Ishiin jedhu makkiyaa ishiin jedhu sagaleen hin jiraame amma sagaleen kiyya hin jira yoo nama invaayitii godhu hin dalagu beektu kanaafi wanti jiru haasa'amee jira wanti dubbatamu dubbatame sagalee maafi soot alas rakkoon hin jiru eega sagaleen hin jiraatin ka asumarratti isinirraa gabaabsinaa warri ammaa nu faana turtanii nu dhageeffattan hundi keessan galatuumaa ulfaadhaa fayyaa ta'a sagantaa biraatiin akka walitti deebinutti nagaan isiniin jenna fayyaa